Makaba, makalma, makafuru kulkullu waaqa tokko. Amiin. Maatii fi hordoftonni Dungoo Miidiyaa yeroo darbe akkuma yaadattan mata duree miira namummaa jedhu kutaa tokkoffaa isaa ilaallee turre. Mata duree san jalatti torbaan har'aa nama jechuun kamitti ibsamaa, maal jechuudha, akkamiidha kan jedhu kitaaba qulqulluus jecha abbootii keenyas fudhannee waan tokko tokko ilaallee turre. Har'a immoo kutaa lammaffaa fi kutaa isaa dhumaa miira namummaa kan ilaallu ta'a. Guyyaa har'aa qabxiin xiyyeeffannaa keenya egaa koomentiin tokko tokko nu gaa'iru. Har'a immoo kan ilaallu qabxiiwwan ijoo namni uumamtoota biraatirraa wantoota adda isa taasisan san immoo qabatee hanga dhumaa akka deemu maal gochuu qabaa, maaltu ta'uu qabaa kan jedhu qabxiilee tokko tokko kaasnee kan ilaallu ta'a. Qabxiiwwan ijoo guyyaa har'aa ilaallu lamaan kanaadha jechuudha. Maatii Waaqayyoo nu jalqabsiisee akka nu xumursiisu hayyama isaa nuuf haa ta'u. Ameen. Egaa ilmi namaa akkuma eenyullee uumamaadha. Uumamtoota jiran keessaa garuu wanti adda isa taasisu wantoonni dubbiiwwan ijoon tokko tokko jiru. Isa keessaa inni tokkoffaan ilmi namaa adda kan jennu uumamaan Waaqayyo yoo uumu ilma namaa wantoonni inni adda ittiin godhee uume keessaa inni tokko uumama isaatiin kan nama fakkaatu hin jiru. Qabxii jedhu kaasni kan ilaallu ta'a. Namni uumama isaatiin adda. Waaqayyo yoo ilma namaa uumu uumamtoota biraatirraa wantoota tokko tokkoon adda taasisee uume. Wanti ilmi namaa adda ittiin ta'e kun immoo nama uumamtoota biraatirraa kabaja addaa akka qabaatu, ulfina addaa akka qabaatu, bakka addaa akka qabaatu wantoota isa taasisanidha. Kanakaa yeroo darbes kaasnee ilaallee jirra. Seera uumamaa boqonnaa 1:26 irratti Waaqayyoo ilma namaa akka fakkeenyaaf bifa isaatti akka uume innumti mataan isaa himee dubbatee jira. Akka fakkeenyaa fi bifa keenyatti yaa uumnu jedhee. Amma uumamtoonni karaa sadiin uumaman akka walii galatti. Karaan tokko Waaqayyo yaaduudhaan oduun dubbatiin, oduun hojjetiin yaaduudhaan kun kanaa ta'u, kun kanaa ta'u, kun kanaa ta'u. So amma gabaabumatti itti aansinee kan ilaallu ilmi namaa karaa kanaaf kan birootiin uumama biraarraa adda yoo ta'e kabaja isaa kanaan akka itti fufu maal gochuudhaa qabnamee waanuma xiqqoo shisheersi mooda. Waanuma xiqqoo maal odogoonee akkuma kabajamne kanatti kabajna keenya eegnee biyya lafaa kan injifannoodhaan bira dabarraa. Tokkoffaanii ilaalcha ofii qabnu sirreessuudha. Maal ofii qabnu? Ilaalcha ofii qabnu. Ani uumama Waaqni bifa fakkeenya isaatiin na uumu
نؤملا أنا أكا بشان جلسي هو برباد جمن هو برباد جمس يو برباد كابات يو برباد كيبات يو بك برباد جشته نباستو متي attitude jijjiirama ilaalchaa fiduu qabna ofirratti dubbiin dubbii qabeenya qabaachuu fi qabeenya dhabuu miti anan isinitti haasaa jiru dubbiin dubbii aangoo qabuu fi aangoo dhabuu miti dubbiin akkasii miti akka way kaalle toled way kaalle taxaga akka jedhan sanii miti dubbiin isaa miti really eenyudhan ani eenyu kanaaf deebii kennuu qabna nuyi akkamitti namni yeroo barbaade waan barbaade nurratti exercise godha akkamitti faarfataa yoo dhufe nu faarfachiisa sirbaa yoo dhufe nu sirbisiisa kennaa yoo dhufe nu kennisiisa hattuu yoo dhufe nu achisiisa abaaraa yoo dhufe nu abaarsiisa eebbisaa yoo dhufe nu eebbisiisa akkamitti kan barbaadan nurratti fe'anii kan barbaadan nurraa balleessu mee yuutuubiin agartu ilaaltu miti yuutuubii olaaltan mata duree maal fakkaatu godhanii irratti barreessanii keessa seentu waan biraa akkamitti akkanatti nutti taphatu nuyi horiidhaa nuyi waan iji keenya qofti arge qabatee kan deemu qotileen cidii arge boolla ilaalu akkasin taane ammanu ilaalcha sirreessuun barbaachisaadha ilaalcha ofirratti invest gochuun ofirratti akkamitti gaarummaan kee fayyaalummaan kee arjummaan kee naatuun akkamitti uumama biraatirraa gadi si jalaa ta'e kamitti si jalaa ta'e uumamni ilmoo ishee kunuunsiteen guddisne eenyutu jira uumamni walirra lolle walii naane eenyutu jira uumamni waliin gargaarre kan wal fakkaatan eenyutu jira mee barbaada akkasii ammanu akkasii miti inuma sareen mana nyaattee duttii jedhan nuyi riili mana nyaanne hin dunna harka irraa nyaanne sanii kabaja qabna afaan ittiin eebbaa ageenye sanii kabaja qabna hin qabna akka qoteen bulaan itti qotee si nyaachisu osoo beekte ittiin nama arrabsitu nama yeroo tokko yoo arrabsamu gabaree jedhuudhin diilii akkasii amma nu hin buune gadi buune saattiin uumamni ishii nu hin fakkaanne irratti aangeffamne aannan nu kennite nu bishaan walii kennina kana sirritti ilaaluu fi sirreessuun barbaachisaa baggoo hillinaa yinuuri sammuu qajeelaa qabaadhu saniin adda baata ka sareen hin bar nama ishee tuqee hin nyaatti daangaa dallaa ishee nama darbe hin nyaatti sareen hin gaafattu eessaa dhuftee maaliif akkana goota maal rakkattee jettee hin gaafattu amala san hin qabdu aangoo uumama hagasii hin qabdu amma nu san biran dabarre qabeenyuma namaatiin nama wajjin waliin lolle abbaa qabeenyaa wajjin daangaa namaa ofumaa ceenee nama wajjin waliin lolleenu waliin ajjeesneenu
kabaja namaa ofumaa dhaqnee tuqnee namaa waliin lolleenu. Sammuu qajeelaa ilaalcha qajeelaa qabna. Iccitiin ilaalcha qajeelaa qabaachuu of course mata duree bal'aan addatti ilaalla. Garuu sammuu qajeelaa qabaachuun nuyi nama taanee haga dhumaa akka jiraannu wantoota nu gargaaran keessaa isa tokko. Yoo xiqqaatee saree guddisne caaluu qabnu. Hoolaa hiine caaluu qabnu. Lukkuu hindaaqqoo hiine caaluu qabnu. Yoo xiqqaate at least nama yoo caaluu baanne nama biraa. Qarshii kiisii keenya keessatti baannee deemnu caaluu qabnu. Huccuu uffannu caaluu qabnu. Yoo xiqqaate kun minimum standardiin guunnu zabana kana. Kanaaf uumamni bitaa nutti galte. Uumamni mataan ishee bitaa nutti galte. Waan qabannu waan gaddisnu kan wallaalleef ilaalcha micciiramaadhaan guutamnee waan jirruuf. Iji keenya waan gaarii akka argu hin hayyamnu. Gurri keenya waan gaarii akka dhaga'u hin hayyamnu. Lapheen keenya waan gaarii akka yaadu hin hayyamnu. Sababaanis sababa maleedhanis hin mormina hin deeggara. Akkamitti uumamni mirga nutti galte? Bitaa nutti galte. Bitaa nutti galte. Kanaafuu maatii Waaqayyo nama taanee hanga dhumaatti addunyaa borcamtuuf marqamtuu kana keessatti eenyummaa keenya qabannee akka jiraannu yoo barbaachisne ilaalcha qajeelaa qabaachuun barbaachisaadha. Waa'ee keenya waa'ee namummaa qabaachuun barbaachisaa. Kanatu adda nu godha uumama biraarraa. Amma saree guddisnutu nu caala. Sareen guddisnu bineensarraa nu eegdi. Nuyi nama bineensatti kennu. Sareen guddisnu hattuurraa nu eegdi nu mana namaa hannu. Sareen guddisne nu dammaqsiti nuyi nama raffisa. Ishee lukkuun guddisne qalannee mi'ooftee nyaannu. Nuyi jireenya namaatti hadhooftuu taane. Bultii namaatti hadhooftuu taane. Hojii namaatti hadhooftuu taane. Kana sirreessuun baay'ee barbaachisa. Yeroo tokko akka mana amantaas maaliifan qorame jedhanii gungumuurra ani qormaata kana keessaa gaheen kiyya maalidha jedhanii of ilaaluun barbaachisaadha. Utubaa ija ofii keessa jiru awwaalanii dhoksanii huuba ija namaa keessa jiru baasuuf carraaquun gowwummaadha. Gowwummaan utubaan waan guddaa ija keenya keessa jiru bahuu qaba dur. Humni waan xiqqaadhaa hafuuraan baasuu dandeessa. Utubaa murtee baasta agartee. Kanaafuu ilaalcha qajeelaa qabaannee nama jechuun kanaan amma hiriyaa kee akka mataa keetti jaaladhu jedhamte ajajni Waaqayyoo maa dadhabne jaalachuu. Positive attitude hin qabnu. Eenyuuf seetan? Ilaalcha qajeelaa hin qabnu. Eenyuuf seetan? Mataa keenyaaf. Machaa'uun akka nu miidhu, hatuun akka nu miidhu, ajjeesuun akka nu miidhu, sagaagaluun akka nu miidhu hin barnuyi ofirratti ilaalcha sirrii hin qabnu. Kanaaf inni gunaa hin sagaagallaa, hin hannaa, hin reemnaa, hin ajjeesnaa. Yusi iyyiin namni ilaalcha qajeelaa ofii qabaa haga of jaalatu jaaladhu jedhamte bara akka mataa keetti jaaladhu hiriyaa kee jedhamte akka mataa keetti hagam of jaalan nama nun hagam ilaalcha qajeelaa ofii qabna nu lakki karaan kun nan baasu jennee manu bakki itti of sirreessine yuutuubiin nuyi unsubscribe goone feesbuukiin nuyi unfollow goone hin jira. Jireenya hafuuraa keenya, jireenya hawaasummaa keenya, jireenya diinagdee keenya, nageenya keenya, tokkummaa keenya ni balleessa jennee amma friendiin nuyi unfriend goone, unfollow goone, yuutuubiin nuyi unsubscribe goone, tiktookiin nuyi unfollow goone hin jira. Jala seennee kan isaan nu arrabsanirra nuyi arraba dabalaa mire eeyyee. Ilaalcha qajeelaa kanan bar Waaqayyo gooftaa kee humna keetiin laphee keetiin lubbuu keetiin jaaladhu kan wantoonni bobbocamuu qaban jira qaramuu kan qaban jira maatii Waaqayyo eenyullee nuun gaafatamu ila namni gaafa qabdu si wajjin nyaachuu danda'a malee gaafa beelatti hin shakkin
si wajjin hin beeladu. Kan qabu daabboo takka bakka lamatti qoodee siin kennu. Namni hagan hammaatee jira amma lafarratti. Hagan. Kanaafuu ilaalcha qajeelaa namummaa keenya qabaachuu qabna. Gaafa san nama jaalachuu, nama kabajuu, nama ulfeessuun salphaadha. Akka mataa keetti jaaladhu jedhame amma eenyu nuyi? Ani eenyu amma? Hiriyaa koon bara akka keetti jaaladhu naan jedhanii hiriyaan koo sun eenyudha? Kan jedhu miti jalqabarra dhufuu kan qabu. Ani hagaman of jaaladha. Hagaman of eega. Hagaman of kunuunsa. Ani mataan koo. Waliigalee kanaafuu sirriitti ilaaluu qabna. Inni lammaffaan namni nama ta'ee haga dhumaatti deemuuf of kabajuu qaba. Of maal gochuu qaba? Kabajuu qaba. Of kabajuu qaba. Irra deddeebi'een jira. Saabbaan gaafa cabse ollaan ija jaamsa. Amma of gaafa cabsitee maaliif ija koo jaamsan jechuun gowwummaa. Iyya hiikan qabne. Iji namaa jaamuu qabu. Iyyeen ifa kun. Garuu jaamuu ija namaatiif sababni isaa gaafni mataa isaa isumaan cabuu isaati. Ati dhugdee machooftee maaliif na arrabsanii jechuu hin dandeessaa? Maal na daddarbanii jechuu hin dandeessaa? Huccuu ciccitaa wayii kan harma kee handhuura kee qaama kee mul'isu kaawwattee asfaaltii irra deemtee maaliif akkana naan jedhan jechuu hin dandeessaa? Hin dandeessaa? Kanaafii kitaaba qulqulluu irratti gara qormaataa akka hin galle jabaadhaa kan hin jedhan. Ati qormaataa onlaayinii teechee maaliifan qorame? Maaliifan qorame? Akkamitti jetta? Akkamitti jetta? Jechuun moo akkamitti dandeesse? Gaafiin isaa tokko kana. Gaafiin tokko kana anaaf jechuu akkamitti dandeesse? Eeyyeni rukutamuu hin qabdu. Nama arrabsitee maaliif na rukutan jechuu onnee kana isaa fidde. Rukutamuu hin qabdu sirriidha. Garuu siinan jedheen maa arrabsiteeti dura? Sirraa'uu kan qabu siin turre sababa hin taane ati rukutamuu keetiif, arrabsamuu keetiif, tuffatamuu keetiif. Kana qulqulluun Phaawulos maal jedhe? Jecha keetiin, jireenya keetiin, amantaa keetiin warra amananii fakkeenya ta'i malee eenyullee gadaantummaa kee akkasiin tuffannee jedhe. Jecha keetiin jedhe, jireenya keetiin jedhe, amantaa keetiin jedhe. Warra amananii fakkeenya ta'i malee eenyullee gadaantummaa kee akkasiin tuffannee jedhe. Ati tuffatamaa taate maana tuffatan jechuu akkamitti dandeessa? Jecha keetiin fakkeenya osoo hin ta'in arraba kee eeressitee nama arrabsitee maaliif na arrabsan akkamitti jetta? Eessaa dhufe of tuulummaan kun? Micciiramuun kun? Ati abaara kun eebbisaa qofa eenyutu godhe? Inni zaranyaa ati immoo nama eenyutu godhe? Ati eenyu? Hagam geessame? Ati of kabajuun barbaachisaadha. Akkamitti meekootti wajjin sagaagalla siin jedha, siin jetti. Akkamitti meekootti wajjin namni? Akkamitti siin jedha namni tokko? Roobii ganama ka'ee kootti cireenyaan akkamitti siin jedha? Jimaata ganama ka'ee akkamitti cireenyaan siin jedha? Sanbata guddaa ganama ka'ee mana sirbaa deemna akkamitti siin jedha? Hagana si beeka, hagana of madaalchistee jechuudha agartee? Roobii ganama akka nyaattu beeka namni kun. Jimaata ganama akka nyaattu beeka. Sanbata guddaa ganama qiddaasee akka ati hin deemne beeka. Mana kee keessa faarfannaan tokko akka hin jirre beeka. Naayit kilabii deemna yoo inni siin jedhu si beeka. Sirriitti si beeka. Natti muufata jedhee siin saalfan. Na taajjaba jedhee siin saalfan. Afaan guutuudhaan hinannaa siin jedhu. Hattuu akka taate beeka waan ta'eef. Sobduu akka taate beekta waan ta'eef jechuudha. Waan ta'eef. Mee Iyesuus Kiristoos biyya lafaa kanarra yoo deddeebi'u kootta akkana goona gaafiin inni jedhamee gaafatame jira hin jiru. Kootta akkana akka inni akkas hin taane hin beeku. Akka namaa goote jedhuun malee kootta akkana goona hin jenneen.
Seexannu gaafa kawaala gadaama Qorontositti isa qoru daabboo dhakaa daabboon godha jettee jirta jedheeni malee ofii maddisiisee ofii burqisiisee akkana hin jenne. Jireenya beekamaa kan hafuuraa qabna nu. Jireenya beekamaa kan hawaasummaa qabna. Jireenya beekamaa kan diinagdee qabna. Kan siyaasa qabna nu. Ifa kan ta'e, tiraanispaarant kan ta'e, kan ittiin madaalamu. Namaa miti seexanni kan ittiin nu madaalu qabna. Hagami kiiloon keenya. Agartan of kabajuun baay'ee kana qulqulluun daawwiti maal jedhe namni kabajamaa ta'e uumamee osoo jiru kabajasaa wallaalee. Maal godhan kaahoo nutu garbicha ta'e dhaqee nutu harka kennate dhaqee biyya lafaa kana jalatti nutu harka kennate. Nutu harka kennate. Dirqamnee cubbuun nu hojjennu hin jiru hin shakkina kana. Dirqamnee cubbuun nu hojjennu hin jiru. Jaalannee. Jaalanne maaliif seetan? Osoo cubbuu akka hojjennu hanga du'aatuu dirqamnee nu yoo jiraannes Kiristoosiif yoo duunes Kiristoosiif. Dirqamaa miti sun immoo. Dirqamaa miti. Iddoo jireenyaa jijjiirra malee nu achittis jiraatadha asittis jiraatadha. Qophii kanarra waan hin jirreef ta'uu danda'a malee. Kana of kabajuu nama nuyi agartan kam tollaayinii ta'a. Bataskaanas hin deemna. Mana sirbaas akkam ta'a kun. Hinanna hin kennin akkam ta'a kun. Hin abaarra hin eebbisna akkam ta'a kun. Of kabajuun immoo barbaachisaadha. Of kabajuun. Bakka dhimma namummaa keenya namoonni kabajuu qabu. Sun immoo akka ta'u of kabajuu qabu. Iyyiin kaa. Uffata keenya laaleeti namni nu madaale. Haasaa keenya laalee namni nu madaale. Cimina amantaa keenya laalee namni nu madaale. Kana qulqulluun Paawulos kan inni jedhe. Fakkeenya ta'e malee gadaantummaa keenyullee akkasiin tuffannee jedhe. Maal haa godhuu barbaanne amma namni gaafa cabsinee jirra ofirraa ija keenya gaafa sallaalee akka nun sodaanne gaafa dursinee cabsine nu gaafni nurra hin jiru. Kanaafuu ija keenya akka hin jaamsine maaliin orgina amma ofirraa. Nutu mulqee namummaa ofirraa gate namni akka bineensatti akka nu yaanne. Akka bineensatti akka inni nu yaanne. Akka uumama gadaanaatti akka inni nu yaanne maaltu godha gaafa ofirraa mulqineerra namummaa ofirraa baasnee jira kabaja ofirraa baasneera. Mee akkam yoo na tuffattu akkana naan jetta namni jennuun hin jiraanne of beekna waan ta'eef jechuudha kophee keessa jiru. Kanaafuu maatii Waaqayyo lafa kanarra yoo jiraannu at least jireenya tasgabbaa jiraachuu qabna. Dhiisaa dhimma mootummaa Waaqayyoo. Mootummaa Waaqayyoo dhimma dhaaluu dhiisaa. Lafa kanarra yoo jiraannu at least jireenya milkaa jiraachuu qabna. I tell you. Tasgabbii kan qabu. Kanaaf immoo of kabajuun barbaachisaadha. Teessoo sirriirra of teechisuun barbaachisaadha. Teessoo sirriirra. Kana qulqulluun daawwi teessoo cubbamootaa irra hin taa'inaayi. Kan inni jedhe kanaaf homaa miti. Biyyi kan rakkatte nutu kabaja of dhoorgate mataa keenya. Mataa keenya. Waa'ee namaa malee waa'ee keenya irraaf. Kanaafuu inni dubbii ijoon lammaffaan kabaja ofii kennu. Ofii. Kabaja ofii kennu. Of kabaju. Of kabaju. Paawulos akkas jedhe nu gidduu keessa yoo deddeebinu fakkeenya hin taane isinii taanee jedhee miti. Fakkeenya hin taane isinii taanee gidduu keenya humnaan sin barsiisne nu kafalaa isin hin jenne jedheen bar eenyummaa isaatiin nu falmee jira. Eeyyeen nu falmee jira. Akkasitti jiraachuu qabna. Jireenya tiraanispaarant ta'e kan addunyaanis kan nus beeku. Jireenya akkanaa kanatti jiraachuu qabna. Maatii Waaqayyoo galatooma. Inni sadaffaan qabxii ijoon nama hojii ta'uudha. Nama hojii. Nama hojii. Nama hojii ta'uudha. Nama kabachiisa hojiin. Hojii jechuun karabaata hidhatanii teessoo aangoo ta'uu danda'a, hojii ta'uu danda'a, isa qofaa miti hojii ta'uu hin baay'isuu.
dubbisaan hin baru hojjetaan dubbisaan kitaaba kan dubbisu hojjetaan kitaaba kan dubbisu dogongorree hojii malee jiraachuu hin qabu. Miira namummaa irraa ganni buusa. Hojii malee monoksiin hojii dhabe qamisiisaa tarsaasee hodha kan jedhame maaliif? Monoksummaa isaa akka dhabu qormaata saaxilee of kenna yoo hojiidha. Kaafuuras haa ta'u, ka biyya lafaas haa ta'u hojjechuu qabna. Inumaa jechi tokko jira. Waan jaalattu akka hojjechuutti waan hin jaalanne hojjedhu jedhu. Agartee hojii malee taa'uu hin qabu. Waan biraa yoo dhabne dubbisuu qabna. Dubbisuu qabna. Waan biraa yoo dhabne. Eeyyeen ilmi namaa waan jireenya hafuuraas haa ta'u, hawaasummaas haa ta'u, diinagdees itti milkeeffatu galii qabaachuu qaba dhuguma. San immoo cichee hojjechuu qaba dhuguma. Kan hin hojjenne akka nyaanne jedha kitaabni qulqulluun. Kan hojjete immoo qotilee dhawu afaaniin hidhinii jedha. Kan hojjete immoo nyaachuu qaba. Nyaachuun sin hin jedhu mindaa isaa gatii isaa jechuu gooti nyaachuu qaba. Eeyyeen. Amma namni hin hojjetu. Waajjira galee feesbuukii irra oola. Bataskaana dhaqee feesbuukii irra oola. Hojii irra hin jiru namni. Akkamitti si dhagaa? Akkamitti si dhagaa? Kunoo qiddaas irrattis feesbuukii irra jira. Eerfoonii godhatee yuutuubii dhaggeeffata. Bataskaanattis. Mana hojii mootummaas haa ta'u mana hojii dhuunfaatti illee feesbuukii irra jira. Namni hojii irra hin jiru namni. Kanaaf rakkisa. Rakkisa. Kanaaf nama rakkisa namni. Kanaaf hin dhaga'u. Dhimmuma isaatu naga'uun dhimma isaa. Namni hojii irra hin jiru. Namni hin hojjenne immoo gadheedha. Gadheen immoo laphee isaa keessa waaqni hin jiru. Namni waaqa hin qabne immoo namaa miti. Agartanii? Iyyiin amala bineensummaa isaa qofa qaba. Bifa isaatiin qofa waaqa qaba. Kanaafuu hojii irraa dogongorree bilisa. Hojii maneen hoogganaan keenya nutti kennu osoo jiraachuu baatee kitaaba dubbisuu nurra jira. Ara onlaayinumaa intarneetumaa odoo fayyadamne dubbisuudha. Hojii mana kiristaanaa dhaqnee odoo faaruun jiraachuu baate barumsi jiraachuu baatee dallaa qulqulleessuu. Biqiltuu jala soquu. Wanti biraa odoo jiraachuu baate. Agartanii? Kanaafuu hojii nama hojii ta'uutu nurra jira. Hojii irraa goonkuma bilisa akka hin taane. Goonkuma. Hojii hafuuras hojii biyya lafaas. Agartanii? Gaafa kun nuu galee madaallii ulaagaa namummaa keenyatti jennee gaafa itti amanne wanti nu tuffannu hin jiru hundumaan hojjenna. Waliigaleen hin hojjenna. Wanti tuffannu hin jiru hundumaa hin qaban. Hin qaban. Adeemsa kana keessa kan Waaqayyo nuu qopheesse kan argamu malee harka maratti Waaqayyo fidee siin kenna. Adeemsa kana keessa siin galee adeemsa kana keessa koobilistoonii odoo hojjettu kontiraaktara taata. Namni akkas ta'e hin jiru. Koobilistoonii dhakaadhaan rukutanii kontiraaktara ta'anii amma kan kontiraaktara ce'anii akka mootummaatti sadarkaa meeqarra gahan jiru. Sadarkaa meeqarra gahan jiru. Agartee hojii keessa galan. Odoo harka maratanii ta'anii weessaa dhufu. Weessaa nufu. Nufu. Gaafa faarfatamu teechee yoo dhaggeeffattu faarfataa taata agartee adeemsa. Kanaafuu hojiirra dogongorree gargar ba'uu hin qabnu. Inni dhuma kan kalee irraa baratanii har'a jiraatanii boruu kaayeffachuu danda'udha. Maalan jedhee kan kalee irraa baratanii har'a jiraatanii boruu karoorfachuu. Bakka guyyaan kalee barumsa nu ta'uudhaan ala hojii manaa nuti ta'uu hin qabu. Hin qabu. Bakka kalee san hojjennu.
kaleessa dogongorree turre. Bakka inni barumsa nu ta'uudhaan ala har'aaf hojii mana nu ta'uu hin qabu. Ani muummicha ministeeraa Dooktar Abiyyi yeroo tokko waltajjii tokko irratti wanti isaan jedhan keessa koo jira agarra. Kan kaleessa irratti walii hin galle seenaadhaa yaadhiisnu warra qoratanii yaadhiisnu boru akka walii hin galle garuu har'a hojjechuu hin qabnu jedhan dhuguma. Bakka sirriidha. Akkas ta'uu qaba. Kaleessi barumsaan ala har'aaf hojii manaa nu ta'uu hin qabu. Har'a jiraachuu qabna. Jireenya sirrii kaleessarraa barannee boruu karoorfannu san har'a jira. Har'a miis goonaan boruu keetii miti. Har'a si jalaa akkanumaan miliqnaan boruu keetii miti. Kan jiraattu miti boru. Jiraachuu jechuun garuu baanii galuu jechuu qofaa miti. Oolanii buluu jechuu qofaa miti. Jiraachuun hiikaa baay'ee mataasaa qaba. Mataasaa qaba. Jiraachuun hiikaa mataasaa qabu. Akka namummaan hiikaa mataasaa qabu jiraachuunis hiikaa mataasaa qabu. Kanaafuu madaalli nuyi namummaa keenya ittiin madaallu keessaa tokko kana. Kaleessa irraa hin barannaa, har'a hin jiraannaa, boruun karoorfanna. Akkasi bakka. Mandarri keessa jiru eeyyani kaleessa hin guddanne. Har'a akka guddattu hojjenna, boru eessa akka geechuun karoorfanna akkas. Akkas bakka. Maatii Waaqayyo. Yoo kana hin taane nuyi fi Waaqayyo wal jala biliqna. Nuyi fi mootummaa Waaqayyo wal jala dabarra. Kaleessa abaaraa har'a yoo jiraatte borullee keetii miti. Boru immoo guyyaa har'atti abaartudha. Har'a. Agartanii? Kanaafuu kaleessa irraa barannee har'a jiraannee boruu karoorfachuu qabnaa. Kitaaba irratti barraa'ee jira. Isin mootummaa Waaqayyoo hawwaa malee boru waan ta'u hin cinqaminaayi. Wanni hunduu isinii dabalamaa jedhamee jira. Bakka har'a amma jiraachuun har'a gaabbii gallee of sirreessinee of qajeelchinee har'a jiraachuun har'a. Kaleessa ammaa oduu dandeenye duubatti deebisnaa. Duubatti deebisnee wantoota jajallatan sirreessinee wantoota dhokatan baasneef hin dandeenyu immoo waan hin dandeenyeef kaleessa yeroo hundumaa irraa barannaa har'a hin jiraannaa boruuf hin karoorfanna. Kanaafuu nuyi yeroo hundumaa jiraatadha jechuudha. Yeroo hundumaa jiraatadha. Har'aan booda yeroo jiruuf jiraatadha jechuudha. Har'aan booda guyyaa jiruuf jiraatadha. Yoo har'a hin jiraanne garuu borus hin jiraannu. Har'a yoo jiraanne borus jiraatadha. Because taa'ee jira. Guyyaan mataa isaa hojii mataa isaa. An guyyaan nuu kenne qofa akkamitti hojjenna kan jedhu sirriitti ilaaluun baay'ee barbaachisaadha. Qabxiiwwan afran kun madaalli namummaa keenya godhanii ilaalcha qajeelaa qabaachuu qabnu, of kabajuu qabnu, hojiidhaan ala jiraachuu qabnu. Kaleessa irraa barannee har'a immoo jiraannee boruu karoorfachuu qabna. Soogidda ofii jettu mi'aayi didduu ormi dhakaa jedhee si darbaa akkuma jedhame sana orma biratti mi'oofnee jireenya namaa keessatti iyyuu nama gumaachuu taanee nama jiraatu ta'uuf laaluun barbaachisaadha. Amma namummaa irraa gadi buunee haga fakkeenyi nu dhabamutti rakkannee jira. Mana amantaa yoo dhaqxu, mana siyaasaa yoo dhaqxu, iddoon boqonnaatti argattu dhabamaa jira. Maddi kanaa immoo namummaa irraa sokkuu kee. Kanaafuu teessoo namummaa sanitti deebi'uu qabna jechuudha. Iddoo namummaa sanitti deebi'uu qabna. Namummaan siyaasaa oole. Namummaan amantaadhaa oole. Namni dura nama malee amanaa miti. Dura. Nama ta'ee uumameet amantaa qabaate. Ani ortodoksummaa koo dura nama. Walii gallee? Dura kanan argaddeetu ortodoksiidha malee ortodoksummaa dura nama. Nama
nam sanin booda immediately haadha abbaa koo irraa maalan argadde ortodoksummaan argadde karaan argadde karaa kana sirriitti ilaaluun xuru miira namummaa keessan bayina namni miira namummaa keessa jiru seera heera waaqayyoo eeguun isaaf salphaadha namni nama nurgoofne garuu salphaa miti isaaf hin rakkata sirriitti rakkata kanaaf nutti ulfaate amma seera waaqayyoo eeguun seera waaqayyoo kabajuun kan nutti ulfaate miira namummaa keessaa baaneeti bifaan qofa nama fakkaanneeti haga du'aa qofa bineensa jiraannu taane haga du'aa qofa bineensa jiraannu taane hiriyaa kee jaaladhuun eessa gara sammuu keenya dhufu hin ajjeesin hin sobin hin hatiin eessa gara sammuu keenya dhufu because amalli keenya akka beeladaa ta'e akka itti nyaannu akka bineensaa ta'e bineensa haga du'aa qofa jiraannu taane bifaan qofa waaqa fakkaanna amma karaatti deebi'uu qabna karaarraa miliqne kan jedhu kaasuu fi maatii waaqayyo maqaan isaa bara baraaf kan ulfaate yaa ta'u araara biyya keenyaaf addunyaa tanaaf mana kiristaanaa keenyaaf hunduma keenyaaf waaqayyo nuuf haa kennu hojiiwwan gaggaarii bakka adda addaatti eegalaman milkaanii akka irraa fayyadamnu waaqayyo nu haa taasisu maatiif hordoftoonni Dungoo miidiyaa YouTube isaas subscribe isin gootanii jirtu warra goone akka godhan godhaa page isaas like follow share warra goone godhaa